First of all, my greeting and respecting to you, welcome and congratulations all our family, our father, our mother, our brother, and our sister. Let me introduce myself. My name is Sena. My father name is Les. My mother name is Ayantu. I am student certificate third believer. I learn in Kanketi Primary School. I am 6 years old. I was born in 2009 Naya town, but I live in Mudde village also. I have one brother and one sister. Love my family so much. If Allah say, tomorrow grade one learning in my future is wanted to be a pilot. If he needs head PNT, introduce myself. Thank you for listening. Bye bye. First of all, my greeting and respect to you, welcome and congratulations all our family, our father, our mother, our brother, and our sister. Let me introduce myself. My name is Nasima. My father name is Mamadi. My mother name is Naja. I am student. Yes, the certificate or third level. I learn in Kanketi Primary School. I am 5 years old. I was born in 2008 in my town, but I live in Mude village. Also, I have two brothers and three sisters. I love my family so much. If Allah said, tomorrow grade one learning in my future is I wanted to be a doctor. Finish about introduce myself. Thank you for listening. Bye bye. Nagaumaa hunduu lammii kiyyaa, eebba gaggeessanii, eebba ilmaan keessanii, eebba gaggeessanii, eebba ilmaan keessanii. Keessummaa simachuun hingaan ganatti ittiin deddeebi'ee akka ajaa'ibatti, ittiin deddeebi'ee akka ajaa'ibatti. Baga nagaan dhuftan ustaazaaf sheekanii, baga nagaan dhuftan barsiisaaf barataan, baga nagaan dhuftan hunduu keessummoonni, baga nagaan dhuftan hunduu keessummoonni. እንኳን በደህና መጣችሁ። Afaan Amaaraatti أهلا وسهلا, afaan Arabitti welcome sinin jenna, afaan Somaaleetti soo dhow soo dhow, afaan Somaaleetti baga nagaan dhuftan, afaan Oromootti baga nagaan dhuftan, afaan Oromootti baga gammaddan obboleewwan kooti, እንኳን ደስ አላችሁ afaan Amaaraatiin congratulation, afaan Faranjiitiin hambaliyyaa hambaliyyaa, afaan Somaaleetiin baga gammaddan, afaan Oromootiin baga gammaddan, afaan Oromootiin. Kan asiin nu gahees galata galfanna, na dhagayyaa mee atis mee alanaa. Hadaraa hadaraan mee koo akkanatti mufanne, fida kee haa taatu lubbuu toosiif kenne, kuni waadaa kooti kayyoo hunda ganne, kuni waadaa kooti kayyoo hunda ganne. Yaa Rabbi yaa Allah, ani si kadhadhe, harmee toonaaf eegi, ani si kennadhe, umrii naaf dheeressi hadaraa si kadhe, umrii naaf dheeressi hadaraa si kadhe, ilaaleen si ergaa si waamuun owwaattu na biraa fagaatte, iddoo na jirtu ilillin naa jee mee bakkuma jirtu, ilillin naa jee mee bakkuma jirtu. Harmee deessuu dhiiraa, hawwan shamarranii, haadha ogeessotaa deessuu gootawwanii, haadha ogeessotaa deessuu gootawwanii. Anuma kanaa jecha waa hedduu qunnamte, yoom himamee dhumaa wanni ati naaf taate, yoom himamee dhumaa wanni ati naaf taate. Riqicha meeqaan tamna tarkaanfachiiste, anaa malkee irraa bardiirra na goote, anaa malkee irraa bardiirra na goote. Waan na dhageeffataniif guddaa galatoomaa. Mana barnoota kooti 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 kooti, sirraa fagaadhee ji'a 2n gale mana kootti kooti kooti, barsiisonni kooti nagayaan naaf tura, akkasitti binoo isin sammuu kooti kooti kooti. Barnoota kooti kan keeti yaa mana barnoota kooti. Learning ready taane. A B C D running qophoone. Baabii bujannee alabamne. Baabii bujannee alabamne. Arra dhaamsa qabna dhagayaa hawaasa. Dhaamsi keenyas kana gurraan nu caqasa. Arra eessa jirra? Addunyaa nu dursa. Booddee booddee jirra arraa fi kaleessa. Hojummaa jaararra dorgommii oolisa. Hojiidha hojiidha kajaara maaliif nu rakkisa? Kanaaf dhaamsi arra jijjiiraan hawaasa. Jijjiiraan hawaasa maatii jijjiiraan hawaasa aadaa abbaa isa. Jijjiiraan hawaasa maatii koolaa isa. Jijjiiraan hawaasa barsiisota isa. Jijjiiraan hawaasa qorannoof qopheessa. Jijjiiraan hawaasa qorannoof qopheessa. Qorannoof qopheessa.